Wullan jettu tana naalaa fuudheeti. Wulli wulli wurri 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 jettu akkasisiisa gomboonaa wurri wurri jettu tanaati. Shuguddi naalaa godheeti. Hin dhageessa yaa abdaarii warra qe'ee keenyaa, hin dhageessi. Abdaarii warra keenyaa hin dhageessi, dhugaa waaqa. Naa dhaga'eeti. Kooluu sitti galeeti naa dhaga'e. Haquma tiyyaan na bushaa qanamaa natti hin dabarshin. Birrii tiyyallee naa gashee. Diraama kubajaa nyaatameen biyya kana keessatti. Yaa Rabbii kiyyatti qinqiniitti naa naqe. Yaa Gooftaa Yesuus, qinqiniitti naa naqeeti. Namni biyya kanaa hin amanamu, eenyu amanne akka wajjin jiraannu rakkanne, yaa Waaqa kooti qinqineesseeti. Namni dafqa koo nyaate hin qinqinaa, inshaallah bakka deemetti qinqinaa. Dhugaan siniin jedha. Dhugaan siniin jedha. Eessa goote maastiqaa koo? Inni jira. Dhugaan siniin jedha. Waaqa. Yaa Waaqa koo, yaa Abbaa koo. Yaa Abbaa koo, yaa ayyaana Oromtichaa, yaa ayyaana Oromtichaa. Yaa Rabbii kiyyaati. Qinqineessati waan nama dafqa namaa nyaatu kanaa cittootti naqeeti. Nama dafqa namaa nyaatu inshaalla cittee acheeti qabii. Atuu beektaa, cittootti naqi. Fattaksiisi qabiito. Guggubi qabiito ati. Yaa Rabbii kiyya, yaa Waaqa ko. Gubaatti naa naqe ati, sabboontuu Salaalee. Gubaatti naa naqe ati, yaa Rabbii. Sabboontuutti. Laa, sabboontuu Salaaleetitti lakkoofsa tokko barreessa. Yaa Rabbii yaati qimamoota mana maadaamitillee ati shambaaran faanaa godhi, afaan isaanii afaan kiyyaaf afaan isaanii waliin mi'eesse. Ani baay'isee maammadoo biyya kana jirtu qoshomboree, maammadoon biyya kana jirtu 100% keessaa 95% hattu. 95% hattuu cuullutti jette namni biyya kanaa. Inshaalla 5% yoo nagaa qabaatte. Ishii sunuyyuu hanfiigdee bultu tana. Shiita qabdaa naan jette, amma simmeetii tiin harkaa kutti ture. Qoya anchi haasa'een fixa, ishii tanan qabee. 100% keessaa 95% hattuu, sobduu, mushlaqqaa, leebaa, hin nyaanne birrii namaa, hin nyaanne birrii ijoollee, itti mi'aa, yoo dubbatan afaan isaanii dammaa, yaa lubbuu jiru, barii ilaa hin kakatuu, hin kijibuu, narra aamsita, hin kijibuu, yoo birrii itti kennan saniin booda sin beeku jiru, seera bira soo deeman seera fi dhagahanii ila. Akkam parsantii ani amma 5% sun hin jirtu Dubaayin keessa maammadoon dafqitee bultu baay'ee. Ani mateessee dafqa dubartii nyaattu malee maammadoon nagaadhaan xaarrattee bultu Allahu alami. Allahu taalaan haa beeku, Waaqayyo guddaa haa beeku, yoo ila lakkoofsaan lakkaawwamanii jiraatan malee hundi ishiitu waa ilaa fooqa qabu, waa ilaa sitti kinoo kaampaanii meeqaatama qabu kun, waa makiinaa bishaan lagaa oofu fakkaatu qabu kun hattuudha. Hattuu. Ani nama laal, nama suuqa sadi qabuutu jira biyya kana keessa, nama suuqa sadi qabu dafqa dubartiidhaa nyaatee siin kennu jedhee jira. Akkam. Warri xonqolaa, warri xonoqqolu beektu, warri xonqaayii, warri xonoqqolu sun yoo hoolaan qalatiin xonoqqolaan isaanii sun hin ta'u. Isinii galee. Amma warri biyya kana keessa jiru waan fooqaa suuqa qabullee kan makiinaa qabullee yoo birrii hiyyeessaa nyaatin qabeenyi isaanii qabeenya itti fakkaatu natti fakkaate. Gubadhee bar ijoollee, marri maan nu gubate. Mee amma anaata maskiina tanarraa birrii nyaatanii kunoo nuu kennuu didan birree keenya. Yaa Oromoo, nuu kennuu didan kinoo. Jaarsatti baasnee kadhannee dadhabne, didan. Ishee akkamitti irraa fudhanna nuti amma dabaddabnee fudhachuuf humna irraa hin qabne hin qabu. Gubannee. Hayyi yaa ganni. Haa ta'u ka. Haa ta'u silaa taate. Meeqaatamaa bu'aa jira bara. Keessattuu aafoo dhufe kun moo afafisa haa godhu seexanni qabe. Haafoo kana balaa itti fide, ijoollee nagaadhaan mana maadaamii hojjettu haafoo dhufe jedhanii waraqaan hojjisiifadha jettee, waraqaan hojjisiifadha, waraqaan hojjisiifadha, qaamaan hojii han kaampaanii hin qabne, shuuxaaminaan paantii hudduu irraa hin qabne, tukaanni hin jiraan, hundi maallaqa ijoollee beeqaa nyaate seetan barodoo kaampaanii hin qabaatin kaampaanii hin qaba jedhee. Maammadoo immoo dachiisin hin qotamtu barsi warra dhiiraa. Ani biyya kana keessatti irraa kutee tan galaa akkumaan kaayyeffadhee dhufe sana. Odoo kaampaanii hin qabaatiin kaampaanii qabna jedhanii miskiintota mana maadaamii jiru tana, dayyuusa mana maadaamii jiru tana, gurri ishii dhaga'u, itti himan hin dhageessu, gorsan hin dhageessu. Kaampaaniin qaba jee birrii 800,000, birrii 5,000, birrii 6,000, birrii 10,000 fa'aa irraa guurratanii afoo kana keessa kaa iqaamaa hojjisiifatti, kaa biyyee naa nyaattu iqaamaa hojjisiifatti ishiin irraa muuxuxxa godhanii paaspoorta ishii hoggatanii kinoo akkanattiin joonjooftee too jirti, meeqatamaa joonja'aa jira jechuudha. Joonjooftee yoo tana namtichi bar kaampaaniin qabu bar. Yoo tana bar namtichi bar waraqaa nama namarraa hojjechuu danda'u miti. Biyya kanatti namni waraqaa isin hojjechuu danda'u, namni kafila isin ta'uu danda'u, nama kaampaanii qabu. Gurracha labsinaa jedhu nageessan silaasin. Otoo dhageessan immoo gorsa ganii dhageessani bar. Otoo gorsa kiyyaa geesse dubartiin takka maallaqa ishiin nyaatamtu. Namni waraqaa namaa hojjechuu danda'u, namni kafiila namaa ta'uu danda'u, nama kaampaanii qabu. Kaampaanii yoo isin jedhu, fakkeenyaaf nama suuqaa qabu, nama koo bakka arbaaba namaaf ta'uu danda'u, nama qabeenya qabu. Biyya kana keessatti nama qabeenya qabutu kafiila namaa ta'uu danda'a, arbaaba isinii ta'uu danda'a. Malee kan tiiktookarra arbaabni tiiktookaa bar ijoollee waraqaa isinii hojjechiisuu hin dandeessu, isin gurra keessan bantanii yoo mageeffattan. Hin danda'u bara inni waa nama tiiktook irra nama gannee tiiktook irratti qashamma qashama waan anti jedhee bara namaaf waraqaa hojjechiisuu hin danda'u. Seera maaltu na beekaan? Kaampaanii maalan qabaan nama waraqaa hojjisiisa? Qoshomboreen akka xiyyaatu waraqaa akkamitti nama hojjisiifti? Inni hojjisiisuu hin dandeessu. Isin hin dhageessan. Immoo shaffaaxaa hin dhageessu. Bakka shaffaaxni fi kirooloksii mana maadaamii sammuu koree hin dhageessu isheen. Waan namni itti hime hin dhageessu. Dhageessan isin hin dhageessan ibboo. Anuyyuu nyaatamee amma kanuu birri. Ani garuu biizadhaan miti kanan nyaatamee, akka itti irraa fudhu immoo nan beekamaan. Kolaasiin irraa fudhaan birri kiyya baay'isee. Kolaasiin irraa fudhu. Mee naa kennu haa didan. Maaloo na qaba, billa biyya abbaa kiyyaatti galan. Makiinaa ishiin kiraa ooftu sana harkaa caccabsee biyya kiyya galaan. naa ቱርና ሌቦች ሞሽላቆች ምድረ ሞሽላቅ ምድረ ሌባ ናታችሁ hojjettee nyaattu, dafqitee nyaattan, hattuuwwan niitii sadii, niitii afur qaban baqa niitiin isaanii lakkaawwamtee numtu. Ana ijoolleen teenyallee aboo, dubartoonni teenya tun gurri ishii dhaga'u koo waaqa biyyaa kan baate hojiidhaaf biyya ormaatti mee maal gocha horumti? Mee maal gocha horumta? Mee amma isin gaafii isinii qabaa, mana maadaamii teessee maal gocha horumtame? Mana maadaamii teessee maal gocha horumta? Gaafii kiyya naa deebise. Leesha horumta mana maadaamii teessee? Uffanni kun birrii meeqa? Birrii 200. Ani simmeetii keenyarraan kutiin aanchiin haasa'an jiraani. Maaliif horumta mana maadaamii teessanii? Maaliif horumame amma mana maadaamii ta'an jee? Ishiin mana maadaamii hojjette jee, inni immoo nama lama, nama sadii waliin gala, ji'atti, ji'a lamatti, ji'a sadiitti baatee dhufti, akka nama salaamata beeta kiristaana deemu dhuftee tasallamte. Maal haadha keetiif horumta mana maadaamii teessee? Maaliif horumtame? Maal irraa goota? Cillistee achitti birrii ta'e akka machaatee Itoophiyaa galtee namticha nagaa qabutti hin horumtu. Kan silaa irsi biyya kanaa sharingii, irsa dhiira sharingiitti haga horumtu. Ati bara hagaati mana maadaamiitti dhuftutti barin 90-10 irra eega. Mee maal maaf horumta? Mee gaafuma kana naa deebisaa. Mee naa himaa warri beekan. Dhugaa nama baay'een argeen mana maadaamii jirti. Ji'a lamatti, ji'a sadiitti mana maadaamiitti baati, garuu irsa qabdi. Irsa qabdi garuu. Inni immoo iyyuu gaafa agashiin dhuftutti kokkoree, kaan irraan bu'ee, kaan irraan koree, tabba bu'ee, tulluu qaari'ee, waa meeqa shakashakee, waa meeqa rahatee dhufa. Ishiin gaafa dhuftu ka irsa ishii bira dhufti, qasham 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 jettee dhufti, birrii fiddee dhufti, san hin kenniti, mana kiraa kaffalti. Aan tultullaa muwas laatta sinumatu nu tuffachiise baay'isee. Cittoo nyaadhoti, haadhateetiin ergitu, haadhatee biyyatti makaraa argitu. Maal abbaa keetiif horumta? Maal abbaa keetiif horumta mana maadaamii teessee? Hudduute walitti cuqqaallattee, birrii walitti qabattee hin galtu, silaa ji'atti, ji'a lamatti dhuftee isaa agarta. Han birrii itti naqxee deemtu. Na himime. Amma isinitti maan, amma isinitti malee ilee buildingii kanarra mantalli takka hin jirti, garuuyyuu irsa qabdi. Ji'a 2, ji'a sadiitti dhufte irsa bira. Leesh suu sababa yaanni leesh. Maal abbaa isaatiif isa gabbartan? Leesh isarraa mana kiraa kaffaltan? Leeshin isarraa mana kiraa kaffalaan? Muka isaa fudhatee allayyaatti taabadu. Silaa'uu mana kiraa kanarraa kaffalu dubartiidha. Hawayyaatti bitu dubartiidha. Maaluma mee immoo warrumti dhiiraa kun maaluma nu godhaa jira? Bu'aan dhiirumti kun maaluma ammani? Obboleettii koo, birrii kee qabadhu. Maallaqa kee qabadhu, cuqqaalladhu, guduunfadhu, biyya kee galii, dhiirri guute biyyatti hanfeete Oromta laal. Kan bifti nagaa, kan sammuun nagaa, mashaan sammuun hannaan guuttame, kan sammuun nagaa ila, kan biyyi nagaa, kan sammuun nagaa, hanaati nagaa, kan abbaan nagaatti Oromta. Dhiirri biyya kanaa dhaggeeffadhu, si hima obboleettii koo, gizee maasaan lafaa gizee walitti dabarfatan. Inni gaafa ati qabamtee godhee shoorxan biyyatti gaxxashi godhee habiraa fuudha inni. Isarraa waraqaa hojjisiistee ofii ishiitii kan liballi hojjette. Inni midira dayyuus nummaa hin mecheni ko wallahi. Ijoollee teenya moo akkam godhee nama liibirra jira. Akkam isin godhaan anummaan tun akkam isin godhame. Waagaan kooti kan gurguri. Eshi. Akkamumaan isin godhaan anummaan tun mee akka. Akkamumaan isin godhame anummaan tun wallahi. Maalumaan isin godhame. Maalumaan isin godhame. Maalumaan isin godhame. Inshallah gabaatti godhamu. Eenyuun nama wallaraa jira? Na galaafattanii irra haasa'ee fixin. Maal ani haasa'uun fedhe irra jumaadha inshallah guyyaa jumaatiin bara nama haasa'aa jira ofirraa gadi. Akka humaan sin godhaan jee kuwan akka humaan sin godha yaa ijoolleen nana anaa nooni garaan koo nan danda'u isin rakkattanii Michuu galchaadha michuu. Michuu nama na baxabbaxaa jirti koo. Mudeetaan irraa fuudha. Dandeettan. Siifan gali kootutu bakka amma gabaattan deema gaa. Gorsa kana ammoo isinitti keessinii kenne maal taame amma? Gorsa kana fudhattan. Michuu miti sabboon. Nagaa. Akkam jirtaaye? Miira keessaa baay'een saruu akkam fayyaa keeti? Ani maal miira keessa gala giiftii koo? Ani miira keessa galu waan waama ijoollee keenyaa kana na gaddisiise. Ani miira keessa galu abitti anaa miti etti bichoota. Aarteerta ka aara miira aaraa kana keessaa baay'isiin jedhe bara. Amma gabaa keenya gurgurannaa kalaas abitti. Ee gara garaa gara kaan dhiisi nagaa fayyaa keeti? Nagaa. Yaa Rabbi gabaa keenya nu fidi garuu haasa'uu fedha beektu. Isaan kana kottu galee siifan lakkoo tokko. Baga si gargaare Waaqayyo. Gabaa hiita gurgurannee booddee mukirii kanatti dachaana baay'isee mukiriin kun garaa nageenya. Ani uummatan wal xaxallazee xaxallazee likkii ishiitti mee hattuu biyya Ganni kanaa akkam ooltee. Ganni qoyaame akkasuma calisa. Yoo gorsa barbaadde bakka uffataa irraa siqi mana banadhuu itti jammari. Uummanni yoo gorsitu irra ol dabarsa warri dhaqee shoggoramaa jiru warri birrii itti fidu. Habiibti bilaasha kee mataa of hin dhukkubsin gabaa gurguradhu osii guuraa jira. Ayyee karaa dubbata kana haasa'uu barbaada Rabbi. Nanaa isaanii simmeetii keessa Ayyee jiru kana dubbachuu ganni barbaada. akkam jirta fayyaa keetii? Ganni na keessummeessi naan ba'an ishee hundee. Eshi siifaan dubbadha tole eshi dabaree dubbadha dabaree dubbadha siifaan maal ajajamu kiyyaadha moo siifaan immoo alami moo Ayyee jirta akkam baga si maare baga si maare. Dhadhabadeen qaban si bukkeedha yoo makkanaa dhufu walii baruuf malee. Uffata kam si agarsiisu kiyya? Tuuttaa surree. Mee saayizii kanatti Ganni kana maalumaan godhattani ammas. Saayizii kanatti muhiiti qabadha saayizii kanatti midubbu. Tuuttaa saayizii jechuun qalla nama qan saayizii tuuttaan beeku garuu. Ati qalloodha. Ee baay'ee. Ayyee siifan kennaan saayizii bifa filau. Ilaaluu nan danda'a banteetu hiiktee. Sitti agarsiisa bifa filadhu ta'e bifa filadhu sitti agarsiisa tokko banee. Bifa akkamii barbaadde ati? Gurraachi isaan bareedu. Isallee diimaa. Inni bareeda garuu. Okay. Qabu danda'u.